Akkam ooltani? Kam jirtu? Nagaa ooltani? Nagaa. Tole akkam waaqayyaa jedhama. Inni aadaa bu'uuraa hin dhufe silaa eenyu? Ani maqaan kiyya Boossaa jedhama. Aanan kiyyallee Bacho. Gandi kiyya Jaata. Gooxin kiyyallee Lilluudha. Ani abbaa maatii shaniiti. Tole obbo Boonsaa waan wal barree fi isin galateeffadha. Kanatti aansee gaaffii wayii isin gaafachuu barbaada. Na asiitii waa oguu hojjettan isin arge silaa maal hojjechaa jirtani? Ani amma kanan hojjechaa jiru bifa haala saayinsawaatiin madaba kana irraa shunkurta baaroo kana buqqisee dhaabuudhaaf obaasatan jira yeroo ammaa kana jechuudha. Tole obbo Boonsaa madaba kanarratti bishaan obaasan jira naan jettanii jirtanii amma yeroo ammaa kana bishaan madaba kanarratti biqiltuu kana obaasuu maaliif barbaachisa natti himuu dandeessanii? Biqiltuu kana wanni bishaan itti naquu yaaleef akka inni hin cabne akka inni jala waa tokko hin taane akka biqiltuun sun cabuu hin barbaanne sila kanaaf akka dambiidhaan naa buqqa'uufan kanaaf bishaan itti naqee buqqisuu yaale haala gaariidhaan. Tole obbo Boonsaa akkuma amma naa ibsitaniin haala ammayyaatiin dhaabuudhaa fi madaba kanarratti bishaan obaasan jira jettanii naa ibsitanii jirtanii mee haalli aadaa fi haalli ammayyaa wal bira qabdanii yoo ilaaltanii muuxannoo aadaatiin hojjechaa turtanii waliin wal bira qabdanii yoo ilaaltanii bu'aan isaa irra caalaa kan argisiisuu danda'u haala aadaa fi haala ammayyaa kana wal bira qabdanii akkamitti ibsuu akka dandeessamee sirriitti naa ibsa. Tole ka haala durii fi haala ammayyaa wal bira qabee yoon ilaalu baay'ee garaagarummaa qaba. Biqiltuun yoo buqqisnu yeroo durii ushenneetuma harkisnee buqqisnaa bishaan itti naqnu madaba irratti. Amma garuu erga paampii kana galfannee ogeessi nu barsiisee ogeessi dhaabbata IDdha. Amma bu'a qabeessa argaa jirra jechuudha. Biqiltuu kanalleen meeshaa fayyadamnee biyyoo wajjin buqqisnee dhaabaa jiraachuu keenya jechuudha. Tole obbo Boonsaa akkuma amma yaada naa kaastaniin haala aadaa fi ammayyaa wal bira qabdanii nuu kaastanii haalli aadaatiin kanaan dura ture hiddisaa akka citaa turee fi jirmisaas miidhamuudhaan wagguu gara maasaatti darbu bu'aa guddaa argisiisuu hin dandeenye kan jettan yaada nuu kaastanii turtanii. Haala ammayyaatiin amma dursanii bishaan obaasuutiin osoo miidhamiin kallattumaan gara maasaatti dabarsuun bu'aansaa ol ka'aa deemaa kan jedhu kana yaada kana naa kaastanii turtani. Kanatti aansuun mee haalli aadaa fi haalli ammayyaa amma isin jettani kun gara fuulduraattis bu'aa qabeessummaansaa guddaadha kan jedhu kana ibsuudhaaf yaada maalii qabdan isinillee? Tole obbo Boonsaa barnoota amma isin nuu kennitani kun haala gaariidha jedheet amana. Kanatti aansee mee yaada tokko isinii kaasuun barbaada. Meeshaalee itti fayyadamtanii akkasumas akkaataa itti buqqisanii fi akkamitti gaaddisa jala teechisuu akka dandeessanii fi ifti aduu akkaataa ittiin baane xoologa dhorkuu kana akkamitti akka kaa'uu dandeessanii kanallee sirriitti nuu ibsuu akka dandeessanii sirriitti otoo nuu ibsa. Kuni raccaatu jedhama. Raccaatu bishaan itti naqan jedhama. Inni kun immoo qara qaba haala gaariidhaan akka hundeessaa akka hin bannetti kan buqqisuuyu.
Thank you.